Guyyaan an fuudhe maal naaf itti dhufte? Maatii yaatee beeku. Maatii jaartiin tiyeen. Makaanus. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا في جالة متوتا أردفتوتا حدا جافر كم نجا فيا قاري جرتو نجوما نجا كيسني بق نجا تاتني كنياتن للعادة بق نجا تاتني بق نجا نجراتنو بلي وانكيا ميس هجلي كانوس كنا زل قبرتنا من الأجيب فتني ما تسينت الأجامي يعني ما السني فكاتي ilmoon tokko hamma feete daa'ima sabiyyillee taatu hamma feete umuriin isii xiqqollee taatu haadha fabbaa kana wal biraan feeti malee walirraa fagoo hin feetu jechaadha. Haadha fabbaa kana walumaan jiraachuu walumaan guddachuu hawwiti jechaadha. Maaliif jennaan inni haati ofii yarattus xiqqaattus guddattus dheerattus gabaabattus gurraachattus diimattus haati haadhuma. Wanti addunyaa kanarratti haadha bakka sii bu'u hin jiru jechaadha. Kanaafuu daa'imni kuni eenyudha gaafa cidha kootii maal naa gootaa jennaan haadha kiyyaan sii fidaa jedhe. Jaartiin kiyya eenyudha jennaan ummu kaanus jedhe. Yaa haadha kaanus ilmoo kee kana laaltee garaan sinnahu billah ilmoo kee kana laaltee garaan sinnahu ilmoo kee kana kaanusii kee kanarra mallaqaa fi Ameerikaatu sii caale wallaahi hanusoo si taate waa hunda akkasittiin gatee ilmootiyyatti gala garuu yaa sammuun namaa fi garaan namaa yaanni namaa garagarii ani baay'ee garaan nyaate daa'imni kuni umurii kanaanii filannoon isaa haadha qofa yaani yikabdal wallaahi yikabdal waa hundaaf inshallah rabbiin waan sitti jabaatte ka rabbii fi atin beeytanii Rabbiin si halaafisu garuu akka namaatti waan harkatti qabnu tokko hanga gaafa harka keenyaa bahu hin beeynu jecha. Ati maal jette furtuun onnee yaasinna harka jirti jette inaatee tasaasishaal wallaahi dogoggortee jirta. Ilma dhiiratii bar ilmi dhiiraa dubartii tokkorraa maal barbaada? Ilmi dhiiraa kamuu dubartirraa maal barbaada? Nyaata bar bakka fedhee gabbee hoteelaa bitachuu danda'a. Wanti haadha warraatirraa barbaadanii beeytaatu namuu beeka jecha. Jaartii isaa halaalati inni kun ilma dhiirati yaani akkasis jedhuu baatanii ati beeyta. Wanti inni sirraan arganne nama biraatirraa argatu jira. Si takkatti malee nyaata bar bakka fedhee nyaata qananii akka fedhe jiraata. Wallaahi wanti harkaa qabnu gaafa harka keenyaa bade ni seenufna. Seenaa guddaa seenufna. Maaliif jennaan yeroo harkaa qabnutti waan sayyoo beeynee ittiin dalagatin gaafa harkaa dhabne seenaa boonnaa jechuudha. Yaa haadha kaanus ammas kaluu jirta fagoon jirtu bultii keetitti galii bultii kee jabeeffadhu. Yoo piraangii taates mucayyoon kun faatiyaan kun yoo piraangii taates tan biraa duuban hin dhabamtu dubartiin sagaltuu haadha duuban rafa. Kanaafuu dhiirammoo amantee inni narratti hin fuudhu inni narratti hin jaalatu furtuu onnee isaa harkaa qaba hin jedhin habibti tiyyaa tasaastishaal wallaahi alaaziim tasaastishaal hamma fedhe si haa jaalatu. Hanga qabalaal maal jedhe Oromoo yoo mammaaku utubaan hanga dhiiban qaba hanga dhiisan qaba jedhe innilleen hanga obsee si eeggatu qaba hanga obsee taa'u qaba. Yeroo ammaa kana keessatti eenyudha dhiirti billaa daa'imman akkanatti qananiin ijoolleen sun ijoollee haati bira hin jirre fakkaatti wallaa guyyaa takka fakkaanne daalachatte hin daalachanne dubartiin harargee waan kabajaa hin qabnee fi maal jette takka dhiyoo tanan tiktookiin qabu nama fide dhageeffadha. Isiyyuu horachuu dadhabeetiniin manaa deemte maal tabiraa fuudha jette. Si horachuu dadhabeef dadhabuu dhabeen beeku ani garuu namni ijoollee daa'imman tana akkanatti qananiin guddisaa jiru akkanatti ijoolleen tuni maashaallah tabaarakallah hin daalachoofne hin huqqanne gugurdattee babbareeddee jirti. Namni kun jaartii horachuu dadhabe nan fakkaatu tarii jaartiin quuftee biraa deemte ta'a. Duriyyummaa maaliif jennaan inni akkaataan ati uffattu akkaataan ati itti honni jettu nama rakkate hin fakkaattu.
nama bakka ala keefii isaa jiraachuuf biyyaa ba'e fakkaata. Alaa kulli haal ati ijoollee daa'imaa miti nama guddaadha. Wallaahi yemmu qoccиш qani maxaal. Maaliif jennaanini wanti harkaa qabanii gaafa harkaa dhabanii namatti dhaga'ama. Ati ammaaf garuu harkaa qabda yeroo muraasaadhaaf. Hanga gaafa inni kan biraa sirratti jaalatuuf qofa harkaa qabda. Kana beeki. Yoo inni kan biraa sirratti jaalate, yoo inni kan biraa sirratti fuudhe akka harkaan qabnetti uf beeki. Wallaahi hin dogoggorin hin shawwadamin habibtitiyya. Furtuu isaa harkaa qaba. Akkasiyyoo minixxisiyyoo maaliyyoo tasaastishal. Dhiirti furtuu takkattiin ka jiraattu miti. Indoom hagammaatu turuun isaa wallaahi dhiira cimaadha jedheetiniin yaada. Waa hundaafuu inshallah rabbii waan khayrii qabu siif haa godhu. Mucattii tokko arge reefuun tana viidiyoo isii kana mee inshallah asirratti isinii fida dhageeffadhaati. Isin hoo osoo akkasii taatime akkam takkaallee haadha kootiin sin jaalladheen beeku. Jaalala sii kiyyuma ofuma keessan dhoska. Yeroo baay'ee waan hin jaallanne seeti. Bakka itti fagaadhee gargaaruun fedha malee itti siquun fedhu beektanii. Har'a immoo waan isaan beeku malee haadha kiyya nan yaadee. Mataa kiyya irra kaadhee waan irra kadhe itti muu yaade. Bicha asiin obboleewwan tiyyaa wallaahi garaa kiyya na hammeessite mucayyoon kuni. Maaliif jennaan inni akkuma isii nuti hoo haadha kennan guyyaa tokko yaa ayyoo tiyya si jaaladha jenneeni beeyna. Yaani jenneeni beeyna gammachiisnee beeyna. Maati ani jedheeniyyuu hin beeku jedhuuni. Guyyaa hunda jedhaanii oola. Ni ulfaata wallaahi alazim. Fakkeenyaaf isin hoo guyyaan waan akkasii taatan jira. Guyyaan akkasii kanatti haadha tiyya yaani itti haasa isiniin godhu guyyaan ani gaaf tokko ni jira. Bakka guyyaa akka malee tokko wallaahi haadha kiyyatti haasee gayi. Bakka hin jiraa miree akkuma isin jette kana garuu ani hin danda'u yooni turkiin na didde malee battaluma san halkan hirriba keessa maan taane gaafa itti haasa'e akkas garaan na badu itti bilbilee itti haasaa jechaadha. Haadha kana waan haadhaan ni ulfaata. Ani gaaf tokko meesinitti himaa ayyooti osoo hin dubbisin irraa bubbulee ammaa miti beeka waggaa 4 dura waggaa 4 waggaa 5 dura qazaan akkuma tasaa ayyoon tiyya dhukkubsatanii yeroo san biyyaa ba'ee waggaa 8 biyya ormaa keessa taa'e jecha waggaa 8 kana viidiyoon hin laalaa suuraa isaanii na erganii hin laalaa sagaleen itti bilbilaa oola garuu qaaman hin laalle ayyooti haala badaa haala hamaa dhukkubee guyyaa wiixatanii yaadadha. Ammas sa'aatiin sun ammanatti fakkaatti. Guyyaa wiixataa kana obboleettiin kiyya xiqqoon tokko imoodhaan barreessite. Akka lakkoofsa Itoophiyaa sa'aatii 10 takka sa'aatii 5 argeani. Isin garuu san dura barreessite ani rafee sa'aatii sanitti ribaa ka'ee zayitoonaan jedhani xiqqoo ayyoo hin dhukkuba hirrifatinii xiqqoo hin dhukkuba du'aa godhii fi dhagaymaaf sitti himne malee waa biraa fi miti naan jette. Bilbilee neetworkiin na didee wallaahi yeroo san hirribaa ol ka'ee dachiman nama maree barreessuma tana argee dachiman nama maree suudii keessatti beeka sa'aatii san ala ba'uuni yaaga sundaa miti yoo ijoollee barumsaaf hojii qaban taati malee namni ala keessa hin deemu. Sa'aatiin sun saayidaashiidha. Zuuriin azaanamne saayidaashii jechuun akka lakkoofsa Itoophiyaa sa'aatii 5 bugaalan fagoo jirti nurra yoo xiqqaate deemsa daqiiqaa 20 ol deema lukaan daqiiqaa 20 daqiiqaa dhaqaa galatti kalas daqiiqaa 40 deema yeroo san safarri kun haaraa ijaarame
manumaa bahee abaayaa uffadhee akkuma nama maraatee namittiin hin rafti bagaalaa deemee kaardii bitadhee ture dhufe. Imbilbila namni tokko na jalaan kaasu imbarreessa namni tokko na jalaan dubbatu bakka maal jedhee murteessee ayyoon tiyya bakka addunyaarra hin jiranii deemanii jiran gara fuula akiraa jedhee ani jiruu kiyyarratti guyyaa akkas gaddee fi guyyaa akkas boo'ee hin qabu addunyaa kanarratti kazaan bakka injiraa miree maal jedhee isinitti himu bakka achi namichi hojii jiraa ganamichi hojii galuu eegee namitti dhangalgala amma ani faamilii kiyya birallee deemuu hin danda'u miira haamaa keessa jira jalaa bilbilan kaasne guyyaa san guutuu mootummaan bilbila cufee oolanii imuun namni naa barreesse hin jiru kalaas annamittiin akkuma namichi galeen tikeetti naa muruu jedheen tikeetti asukkaayii arra Itoophiyaa na buusu haa naa muruu jennaanini tikeetti ni dhabne gaafsan tikeetti ni dhabne borumtaan guyyaan suni guyyaa wiixataatiin yaadadha guyyaa wiixataas tikeetti hin jiru guyyaa kibxataas hin dhabne guutame marru guyyaa roobitti arganne roobii galgala barii kamisaa Itoophiyaatti na buusu jecha xayyaara hin argadhe xayyaarsanin muradhe hanga isaan natti mankana guutu ani bakka waan yaadee haraareef ara nagaa qabanii ara lubbuun hin jiranii naan jiran kana hunda ani waanuma hin jirre maal jedheeni yoo rabbiin sodaattan reeffan awwaalinaa naan eegaa jedheeni ani waanuma na soban se'ee edaa ayyoon kiyyanii jiran alhamdulillah achi maal jedheeni ayyoon tiyya callee tokko qabanii kan mormatti uffatanii kan mormatti darsanii callee maqaa isin beeku kayaa'u callee mooyiti kan mormatti daratanii calleen suni harmeen isaanii gaafa heerumaan godhanii fi haaduma kana fooyaniitti jijjiiran malee calleen isima jechaadha calleen achiin jijjiiranii ayyoon tiyya anna calleen sun hin jirti yeroo hunda haati kiyya haada fooyaniitti jijjiiran malee callee san hin gatani maal jedheeni callee hayyoo tiyyaa san naa kaaya jedheen nama tokkoon kenninaa naa kaayan jedheen kasaan maal taati mucayyoon hin maraatte jedhanii ani gaafa kamisaa ganama tikeetii muradhee galaa jira jedheen isaan naamanuu dira waan qaladutti fakkaate gaafa gafinsaa ganama ani finfinneetti gadi bu'ee yoon ani bilbiladhu namni tokkichi naan dhufne boolatti jechaadha mucooyin maraatte naan jedhan amanuu diranii achuma keessa poolisii hojjeturraa fuudhee bilbilee abbaa kiyyatti akkan adaamaa finfinnee jiru hubatanii isaanilleen adaamaa hospitaala jiranii ayyoonii in dhufan abbaan kiyyaa fi obboleessi kiyyaa xiqqaanii finfinneedhaan fuudhanii deemni mana obboleessa abbaa kiyyaa jiranii ayyoon tiyyaa lafatti ciisanii arge wallaahi ani jiruu kiyyarratti yeroo bakka waan akkasitti natti dhagaame hin qabu gaafa biraa deemu fayyaa guutuu qabanii dhaabbatanii nageegessanii gaafatti galummoo ciisanii sirriitti arge bakka maal siin haa jedhu alhamdulillah lubbuun jiranii gaafa kaanii alhamdulillah galata rabbii kiyyaa asii galee waldhaanadhee ija kootiin laalee haati kiyya hanga dhaabbatanii lukaan deemanii dhaabbatanii nageegessanitti bira taa'ee jechaadha ji'a takkatti keessatti alhamdulillah isaanis ni fayyanii ani immoo gara dalagaa kiyyaas deebi'ee gaafa sanii ani maadrii akkam jedhee akka himu beeku jiruu kiyyarratti akka gaafsanii natti dhagaameetu siruma hin beeku jecha addunyaa kanarra haati maal akka taate erga haadha taanii hubatan jedhani garuu ani osoo haadhan ta'in dura obboleessa abbaa kiyyaati biyya kana na fide firifiizaadhaan na fide yoo firifiizan na fidu haati warri isaa nan jaalattu maaliif isin fira ofii fiduu barbaaddi inni immoo didee na fide yaani baay'ee bakka injiraa mire haadha ormummaa san isitu na agarsiise ani jiruu kiyyarratti nama baay'ee birallee taa'ee namani solii gala wallahi garuu haati ormaa maal akka taate dubartii sanirraa arge Suudii keessatti arge ani biyyatti sakkoon kiyya bira jiraadhee adaadota kiyya bira jiraadhee obboleetti kiyya bira jiraadhee fira kiyya bira jiraadhee nama hedduu biraan jiraadha garuu dubartiin suni haati ormaa akka maal taate haati ofii akka maal taate
gaafsan na agarsiiste maaliif akkana jedhee wanti harkaa qaban tokko gaafa dhabani namatti dhaga'ama namni amma haadha lubbuun jirtu haati keenya addunyaarra jirtu kuni haati maal akka taate hin beeknu garuu gaafuma tokko jechaadha yoo haati keenya gufattee haati keenya maal akka taate nutti mul'ata jechaadha kanaafuu obboleewwan kiyya warri haadha keessan qabdanii bilbilaa dubbisaa wallahi nama son bilbiliin ji'a ga'utu jira ani keef akkamitti akka ga'an hin beeku ani yoo torbaan tokko ga'e sammuun kiyya maraatuuf deema wallahi maaliif ani jiruu kiyya irratti illee kutaa tokko haga 10 haadhumaaf abbaa kiyya bira taa'ee baradhee yoggaan kutaa 10 fixu waggaa 2 wayii deeme bakka biraan baradhee sanuu guyyaa jimaata galgala nin gala transport yoo san makiinaan birri torbamu birri 8 guyyaa jimaata galgala galee guyyaa qidaame deebi'a jecha maanu sanbata guddaa gara barumsa kiyyaatti deebi'a yookaan wixata ganama galaa innaa namni haadha addunyaa kanarraa qabdan billaa haadha keessan jabeeffadhaa haadha ormaa jechuun haadhuma arabaa kanatti ni arginaan osoo haadha arabaan argini haadhuma Itoophiyaatti argee seenaa kan inshaallah gaaf tokko sinii hima garuu haadha kiyya bira taa'ee sinii hima maaliif akka kana jedhee namuma foon kiyyaatirraa arge yani sin foon kiyyaa miti jaarsa sittu foon kiyyaa inna haati ormaa maal akka taate gaafa saniin arge isin immoo haati ormaa maal akka taate arabuma kanarratti arguu qabdan arabni tuni mee fakkeenyaaf jechaadha yoo nyaata isin hojjetan amma fakkeenyaaf mana kanatti nyaata hojjedhee qopheessee waan hunda yoo jedhe shaaworii seenuuf yoo andeeme as deebu disii keessatti homaanaan hambisan argitanii haadha ormaatu osoo haadha kiyya taatee hoo mucattiin kiyya kuni hojjettee dadhabdee waa nyaanne jettee disii keessatti naa hambisti jechaadha kanaafuu gola ambaa keessa teennee haati maal akka taate barannee jirraa jecha namni inuun argatiniyyuu dubartima arabaatirraa haati maal akka taate ni barata kanaafuu yaa obboleewwan kiyya wallahi warri haadha qabdan warri haati keessan addunyaa kanarra jirtu please haadha keessan jabeeffadhaa haadha keessaniif bilbilaa haadha keessan dubbisaa haadha keessan ilaalaa wallahi haati yoo addunyaa kanarraa deemte hin deebitu abbaan yoo addunyaa kanarraa deeme hin deebi'u obboleessa tarii abbaan keessan jaartii biraa yoo fuudhe hin argattan obboleettis ni argattan haadha fi abbaa garuu abadan hin argattanii nagaannaa tura galatooma